Manatti fidii koottu naan jedhe. Isii mana fiduu. Ani hin dhaqu, manatti fidii koottu si naan jedhe. Ani hin dhaqu. Maaliif si ergate? Isii ka dhaqii daa'ima waliin fuudhiitii an dhukkubaa jiraatii dhiyoo tana cafaqameetii. Eentuma eentuma. Abbaan hin beeku ani Eentuma eeyyee. Abbaan baasa keessatti hin cafaqa. Baasa keessatti hin cafaqa. Isa moo? Eenyutu Odoo inni baasa mushawara qaban. Si tumsiise natti as kennu. Anaa miti hoo? Anaa miti. Si eenyutu tumsiise? Anaa miti, hin beeku. Saahibuma keessan ta'uu hin beeku jedhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajaa daawwattoota kan jijjiirri jirtu isin jecha. Har'aan tana manaan jira. Karaa birootiin deemu deema amma isinii har'a waa hundaa'u bilbilee Yuusuf hojii haasee akkasitti kabajaa daawwattoota keenyaa telefoonaan ibsadhee akkuma beekamu lafti dukkana. Mee waa'ee nan godhu deemu na hojii ilaalaadha. Usuma dhufu jira kan Yuusufin jaartii Abdallaa jalaa baaseetiin jira fuudhi jeeni jaartii tiyya jechuun manarraa baase akkasitti har'a waa hundaafuu inshallah yoo rabbi jee ani khalaas Usmaa'il manatti erganii Usmaa'il amma akka nama liinaan itti bilbiltee koottu bakka akkana akkanaatiin jira, mana itti wal beenu saniin jira, achitti na koottu jetteen. Ani ammaan tana kunoo ammaan manarraa ba'ee akkasitti isiin mana jirti. Mana kana hin beeku jechuudha, mana keenyaas hin beeku, mana jechuun liinaan jirtus hin beeku jechuudha. Saniifuu liinaatti bilbilee jechuudha, liinaan itti bilbiltee koottu jetteen. Akkasitti daawwattoota kabajamtoota keenya Usmaa'il dhufaa jira. Amma baasarraa bu'ee jee liina bilbilee, bakka tamee manni jeeni baasarraa bu'eetiin jira jeen akkasi jechuun. Ammoo ammaan darajaa gadi bu'aa jira. Akkasitti mee waan jiru dhugaa fi kijibaa fi waan jiru hundaa'u walumaan barra. Ammoo isin komantii baddu Abdallaan bilaasha liinaa miidhu jira, maaliif liinaa akkas gootaa warri jettanii yaada waan hin taane naa kan illee yaada kiyyisanii baraadhaati irraa baraadhaati dura viidiyoo kiyyisanii. Ani ammoo dukkana amma alan jira, alattiin eegu jira. Hanqinni amma uggaa inni mana seene achumaanin ani hulaa taaniin seena. Inni hulaa tanaan oggo seene manni hulaan kara lamaan banaadha. Ani immoo inni mana kanaan oggo seene naa fi Maammad wal quba qabnaa. Maammadii Maammad isa dura dhufe mana keessa jira. Maamman mana dhiiseetiin isa jechuu alatti hulaa taaniin seene. Akkasi jechuu Maammatti biratti Maammad dhokatee jira. Akkasitti daawwattoota kabajamtoota keenyaa waan hin taane koomentii jalatti nu barreessinaadha. Yaada keenya nurraa baraadha, nu hubadhaadha. Mee waan micaan kun ija'u dhugaa fi soba jechuu Yuusufitu jechuu karaa malee jira. Yuusufin ni ergee waan kana nama harka keessaa qabu dubbii tana walumaanuu kan barru ta'a jechuu. Daawwattoota keenya akkasin isinin jaa isinin afaana turaadha. Viidiyoo tana alaan jira, zaamaa jira, sagalee dhaga'ama. Akkasitti kabajamtoota keenya Usmaa'il darajaa irratti eegu jira. Amma bilbilee inni liinaadhaan manatti manaan jira, mana koottu, mana itti wal beenu sana jetteen. Akkasin isinin jaa isinii hanga dhuma qophii teenyaatti viidiyoo tana seeraan laalaadhaati, hordofaadhaati, dhugaa fi kijibaa fi soba adda baraan isinin jaa. Ani ammoo taayetiin asitti eegaa jechuudha. Ifaa kiyyallee cufadhee, kaameraallee cufadhee eegaa hanga sun afaan turaan isinin jaa. Bakki inni jiru walumaan irraa baraan isinin jaa. Akkasii amma darajaan gabbuutti jira, ala gadi baanee jirra. Akkasin isinin jaa, ciao. Akkasitti kabajamtoota keenya inni baasarraa bu'uu jira. Akkasi daawwattoota keenya baasarraa bu'uu jira, inni dhufu jira. Ani immoo ol beetiin ulaa karaa kaaniin eeggadha. Akkasin isinin jaa ulaa karaa kaaniin mana karaa kaaniin banaa jiru saniin seeneetiin achi sun Maamma bira dhaqee Maamma saahiba isaa sanii akkasitti Maamma mistira isaa hunda naa himee jira, dhufu jira naan jeeti. Nafaana tura hanga dhuma qophii teeyyaa. Assalamu alaikum. Lina kanaaf hin waamte. Lina kanaaf hin waamte. Lina kanaaf hin waamte. Lina kanaaf hin waamte. Kanaaf hin waamte Lina. Fuudhi telefoona kana. Amma dalagaa eega feete. Kanan godhina maali? Jabeessi dira. Kanan godhina. Fuula kee namni siraa banu hin jiru. Kanan godhina. Akkuma teesse. Tamam. Kanan godhina. Boo kiyya. Adaba fidi waan lukaa eenyuus. Waggaa 20. Kanan godhina. Hidhamee jiraate. Waan taate ni dagatte. Maal ta'e? Fidi. Beeka. Maal ta'e? Us dirii. Kanaaf hin waamte eessa jirti? Us. Si ta'e. Gettaa. Wanti nu kutanaan naayi. Hidhi nu kutanaan hidhi fiduu shima zar. Kanaaf hin waamte. Fidi. Haadha dhookan. Hidhi. Awa kana lakkisee haa. Eh? Boo. Hai. Nu. Kiyyaa jettee? Kanaaf inni yaamte qoy isi. Eenyu si yaame? Liina na yaaya. Maaliif si yaame? Beekaa waan. Wal nu siise amma. Amma gartaame. Tole. Usi. Akkama nu olii bishaan harjii nu fida. Fidya. Akaayyu. Mee oljii. Waa maalaan. Uskut. Us. Boo kanaaf inni waan ta'eef. Uskut. Asii jiru usme. Uskut. Us. Dhabi. Na laali mee baradhu jedhee. Dubadhu taa'e. Eenyu si fakkaata amma? Beeyta. Boo eenyuti? Eenyu si fakkaata laali kaa? Ilaali ni beeyta. Boo eessatti isa beekaa waan. Fidi. Aboo. Fidi mee maamila jedhee. Eessatti isa beekaa waan. Maal qabda? Diinaa irraa maal qabda? Awwa isin na yaame kasitti Inni walitti qabanii na yaamte. Dubbadhu safi. Maal jettee si yaame? Isin na yaame sitti. Akka keellaan makaddaan si jala kaa'ee. Tamaam. Ol godhu taa'e makaddaan si jala hin qabu. Godhu. Godhu. Godhu taa'e. Godhu. Akkamittiin kaa'aa? Ol godhu Ata- qabi. ata- jedhi. Akkamittiin ka'a? Sigas. Sigas. Taa'e akkasitti. Siima akkasitti haadha godhu sun. Taa'e akkasitti. Gaafa dhufa keessa amma yoo itti harkaan itti. Olis kaa olis. Siimi dafa guddaan akkasitti muutii qaba sun. Awwa muutii qabanne muutii takkaa hin qabanne. Mahammad maal jettee Yuusufin? Dubbadhu kaa. Awwa Yusufi waa takkaa hin beekan. Yusufi masanuu hin agarre yoo nama. Maal siin jedhe? Dhagooti haa akkana dhagooti haa liinaa. Sii bar dubbadhu kaa. Awwa waan maatti si beekan namni ta'a. Waa uummata gaafa nama. Nurraa gaafadhu mee. Amma waan akkam jettee si fiddee Eh. nama dubbii sanii harka keessaa qabu. Akkan. Isii dhaara eegame sumaan amma mana kana keessa garteen ati amma daftee lakkoofsa Itoophiyaa illee as kennuu qabda. Sii galaami? Baabaa keetiin ni bilbilte daf. Awwa adiis kaa Baabaa keetiin ni bilbilte. Eh. Maallaqa laa waan barcaa teenyaa dafii buusettaan ati bakka jaartii jala deemee akka Awwa jaartii jaartii tanteeti maaltu beekan? Isatti beekan jaartii tantee? Maal siin jettu Baara kottu. Isatti beekan jaartii tantee? Amma dur maal jettee walii Amma dawwalte? dur Maal jettee walii dawwalte? Awwa kan ittiin dawwallee yoo simaa sanuu hin beeku yoo kan agarree yoo. Hin beeku. Hin beeku yoo. Amma Maal inni sitti Bar maammanni jira maamma kaammasi qabe kun maamma barka gaafa san asumas haala isaa sooti biirtu Hayi. dafi dubbadhu dafi. Annan beeytu? Dafi gaa. Dafi. Muhammad. Nan beeytu? Dafi. Awwa nan dhayi adiis awwa nan dhayi adiis. Dubbadhu ayyee dafi. Awwa liinaa miti na yaamte akkana na goote liinaa akkasii na yaamte akkana goote. Ayyee taa'e. Gattee asirra gattee. Ittiin dalagdee jirta Yusuf. Sababa kan keetiin nyaatamee jira narraan ta'a. Maal si ayyee xayyi maal jettee si yaamte himi. Sababa keetiin nyaatamee jira Yusuf. Mee waan isin si yaamte qolli nuu himi amma dafi. Awwa isin na yaamtee fi asittiin shaararra jiraati kootuutti mana kiyyatti narraan tana waliin haasofna naan jette. Maan Abdallaa laynee mubaarakii fudhachuu deemaa jira naan jetteetiin na yaamte. Mana eenyutu jira isin jettu gaa si bilbiltu sun. Waa isiin ka bakka maama san jira jetteetiin na yaamaa turteetiin achiin mara Abdallaa bira Manuma mubaarak. manuma warra maama kun kan. Kan. Awwa isaan Muhammadin kan isa kana. Isuma kana isuma sibaayee kan kee kana. Oo kiyya dubbii dhugaa haasa'e laa. Mana maama kan hin beeku bara. Naafi maama mistira si wajjin jiru inni kun. Isa achi wajjin inda Yusuf. Turi maama si wajjin jiru. Muhammad yoo isa ina wajjin jiru. Maama si wajjin jira bara sumaan jiru fiidee isaa waraabee mistira keenaa himu jira. Isa wajjin hin jiru nama sana bira hin jiru. Nu bira hin jiru. Na bira hin jiru. Waliin dhaqnee Abbaan kijibni hima. Yusufiin dhukkubsataa mataan isaa dhukkubaa jira. Ni maradhe kaasima wajjin maradhe si tokko keessaa qabee si arras Aboo nyaachise. kiyya boo sii bar wallahi mataa kanaan sii dafii meeyye hayyee mana wara hayyee mana Abdallaa dheeneeti micaa dhaafaa dhaafan godhaa akkamiin godha itti micaa Awwa fudhadheetti niin kaa wajjin dachaa fudhanneetii wajjin dachaa naan jette. niin baafadha Nin baafadhaa naan jette. hayyee namni dubbii tana keessa harka buka biroo yookaan Harka kaawwanni qabu hin jiru uumuu qaban Yusufi malee. Yusufi Yusuf. ka biroo kan isin himti sun as baat Hin agarre kamera. As baas hin jira. as baas ni Kameraa hin deeman kameraa hin deeman. Hin jira namni hojii mari'atte wayii nama takka lama. Yusufi malee wajjin wata kun maal si tama Ahmad amma ilma deera. Ilma deera. Ahmad ilma deera meeti zarii takka ni fakkaatti ni meeti ol godhu laali ol godhu laali laali mal godhu laali mal Dhiiga walii ni qabna. shanyilee fakkaata amminni kun Garuu ilma Yemanii fakkaata. Shanyiitii silaa taate Aboo kiyyaa dubbadhu kaa dhara kana yaadda. dubbadhu kaa dubbadhu silaa fakkeenyaaf sibiilli ilma biraa jedhanii dhara kana yaadda. Waan akkana yaadda. Wallahi hin beeku ani Waan akkana maddeera kiyyaati. Biyya. Argina dhukkubee jira gaafadhu Akkasii mee dhukkube. Booda qoye nama shanyiidhaan himatu wati. Shanyii shanyii qabdaa. Zari mataa keetiin qaba jedheetiin kaa wajjin. Duba shanyii akkana jira. Please hin deebiin mati ture mee. Olii taa'u jiru. Naqayi amma naqayi. Bootaa itti wal arganu jira naqayi. Boo kiyya. Ammas waa sai dasa. Us us kiyya. Uskut. Us furata kilee ziraa baatee beekatte. Wallaahi ni Us taboo ugaasi deemta asiin deemachuu gadi mee. Asiin deemachuu gadi. Kai bishaan ammaa mataa jiran bishaan ammaa mataa jiran gad deemi. Bo akkas keessa. Baaldii guutii fiti. Harakaata godhaami. Boogni Sansira neenee xixiqqoo balaaxaa kanarra gartee mushammaa kanarra xiqqoo ciiftee Kalaas na achi booda qamaalee si lafa ol kaanee si qixaan. Eega. Sii gala moo siin galu? Naa fudhata. Xayyi baay'ee hoggaa mucaa fuune eessa deemnetti siin? Himi bakka Yusuf siin bira deemu. Yusuf bira deemaa naan jette. Yesuus dura amma eessa jira? Yusuf sun hin agarre namman tana mana jira. Hiimi kaa Maal mana Mana jira inni mana jira. Yusuf maal siin jedhe? Mana Maal jira. barate Yusuf? Manatti fidii kottu naan jedhe. Maal isii mana fiduu? Ani hin dhaqu manatti fidii kottu si naan jedhe. Ani hin dhaqu. Eh. Maaliif si ergate? Isii ka dhaqii daa'ima waliin fuudhiitii ani dhukkubaa jiraatii dhiyoo tana cafaqameetii. Eentuma eentuma. Abbaan hin beeku ani Eentuma eeyyee dafii. abbaan baasa keessatti hin cafaqa. Eh? Baasa keessatti hin cafaqa. Isa moo? Eh. Eenyutu Odoo inni baasa mushawara qaban. Si tumsiise natti as kennu. Anaa miti hoo? Eh. Anaa miti. Si tum eenyu tumsiise ree? Anaa miti ani hin beeku. Eh. Eh, Saahibummaa keessan ta'uu hin beeku jedhu. Sinumaa ta'uu dhoo. Abooti. Muhammad ma ta'uu dhoo. Iyya saahibna kan saahibna keenya kan tumsiise kun. Hin beekaa dha. Muhammad ma saahibummaa Muhammad. Isa sumaa tumsiisee uka. Bo. Silaa wanni ati yaaddu guutuun. Iyya. Afaan Oromoo ni beektu hin beektu. Ni beektu hin beektu afaan Oromoo. Si bira afaan Oromoo ni beektaa? Ni beektu hin beektu. Kami saahibni maama akka tumsiisu ree? Kami ree? Hin beeku garuu ciisaa jiraate inni amman ta'a. Ciisaa jira Yusuf. Ciisaa jira. Maal akkam ta'uudhaaf si ergee fayyaa qabanii sun. Fidiitii naa ergi. Waa Abdallaan kiyyaan kadhiifamuu miti. Buqamaanitti dichanaa'u. Isa baan taame? Eh. Numan dhiifnuu qaa isa. Eega. Rakkoo akkasumas naa taa'e. Haa. Ati gartee mi? Ture akkasumas naa taa'e. Naa dhiisatti akkasumatti. Haa. Waan irraa eegi miidhamaan jira. Miidhamaa jirta? Wallaahi. Hin deemu tanarra. Eh? Nama hin deemu. Isii- Amma booda kana dhiyaata. Eessa jirti isiin eessa jirti? Isii barbaadda? Isiin eessa jirti? Haa duruu isiif dhufte. Isii barbaadda amma siif iyyaama isii? Isiin haamee. Isii siif iyyaama? Iddoo waliin. Haadha naaf fidu kanatti Amma- haadha dheedhi asitti rarraasa. Asitti rarraaseetiin mataa isaa lafa mataa kee lafa gasi deebisee gartee. Akkasitti dhufte ga'e. Akkasitti dhugaa isiin dhufte akkasitti itti haasatu mataan kee lafa diriiree luyi teessame wantatti ol dhaabbattee Maal ati maal isiiti qoy? Aboo waan waan ta'e dagattee maal siin jetta? Si bar waan yanti ni dagatte? Akkuma keessa kaa'u ani beeku waan. Ni dagatte waan yanti? Barre ani dura. Ani dura hin barre siin jaa dura hin barre. Ol godhi ol godhi ifeeti ifeeti ol godhi. Akkamiin godhama bu'aa wanni kun? Haa na dhiisi Amma booda haa barbaachisu. Kiyyaan waan akkana dhiisanii beekta. Ayyee. Amma xiqqoo ofirra qamaaneeti itti deebinee ganaa akaakayyuu isaa himsiifnee deemnaa. Akaakayyuu saamu. Eh. Lakkoofsa dura irraan fuunu deem telefoona deem telefoona fidi lakkoofsa irraan fuunu. Jaalateetii maal isa? Lakkoofsa irraa fudhatama. Eega. Abbaa keessanii bilbilteeni Kama kama. lakkoofsa isaa baafee Warra keessa. keetii. Yusuf itti haame jedhaani. Eh? Yusuf itti haame jedhaani. Yusufiin dhaame jettaani na qabanii mana waan agarjiin jettaani. Akka feeti jettaa. Waan jettuun dhimma keetti fidi lakkoofsa. Eh. Fidi. Bani. Waa bani. Eh. Daf. Daf wanni akkanaan hin jirtu. eh? Tamam. Akka mataa qabnu sana. Fidi gaa. Harkaa qabdaan telefoona. Yusufiin si ergeemi. Yusuf inni erge. Mana jira amma inni sun. Mana jira. Waan siin jedha takka ni hima Yusuf. Mana jiraati Mubaarakii wajjin dhaqiitii Linaa wajjin dhaqiitii fuudhii kootu naan jedhe Linaa wajjin dhaqii Mubaarakii. Haa mana galchinaa wajjin natti dimmalatti sin jedhe. Manatti fide naan jedhe. Ilmoon tan teenyuti isin dura. Ciisaa jira. Teenyuti ilmoon. Ilmoon sun hin beeku oon isii taanii. Ilmoon teenyuti kaaret. Muka kana hudduu si kaaya hijaa himtu himiga. Ilmoon Himiga. taliinati gaa. Eh? Ilmoon taliinati. Liinaa teenyu dhalte. Abbaa isii irraa dhalte maalitti hin beeka garuu. Hin beeku. Eh? Eh? Hin beeku. Kan abbaa isin irraan dhalte akkamiin kaateetu ilmoodhaan fuudhaan kottu isin jettee Yusuf inni arge Yusuf inni arge ani isii hin beeku isii. Yusuf amma bakki jiru ni beektaa? Mana jira. Mana jira? Dawwaltee barra kana matan wal quba qabdani. Yusuf inni. Eh? Yusuf mana jira isuma duraan man bahee dhufee. Amma tana miila isa biraa baatee dhufte. Jecha keetii irratti akkam si deeggaraa jira Yusuf. Haga waliin haasa'u jirta yaa haasa'u kana keessatti. Asaa isa duratti kun. Eh? Maal fidii kootu naan jedhe. Kottu baabaati. Wanni waliin sirriitti haasa'u sirriitti waliin qabdanii jechuudha. Asaa waliin hin qabnu kaa dhaqiitii fidii kootu diima aga sammanita si eegala dhufuma jirallee. Akkasi. Hayyee hojjedhi hojjedhi amma. Ol jedhi. Ol jedhi. Eenyuun hojii? Boosaa dhufte. Ol jedhi. Eenyuun Ol jedhi. Boosaa dhufte. Hojjedhi dubbadhu. Boosaa dhufte. Dhibeeyta ilaali mee. Eenyuun kun? Oo Yusuf maal dhufte? Ilaali mee. Oo Yusuf maal dhufte?